Ofii waraanaa jirtaa? Ofii fan of waraanaa jira. Mataa kee hoo? Mataa koo ofumaa fan ofirraa mure takka garuu amman of hin beeku. Miidichaan ittiin hin deddeemini caammaa isin kaawwatin bishaan sirumayyuu akkas hin tuqne naan jedhanii. Na dhukkubeeyuudhaan garmalee na dhukkube garuu dura fayyaan ture innaan mana ispoortiitii galu achiin innaan mana ga'e iraata nyaadhee hunduyyuu godhee rafee maatiinis rafaniiru akkasumatti fuuluma kiyya ijaannaan laala garuu na biran jiru abbaan sun bofaan taphata. Achiin siistarii koo waamee taaniin ilaali yebeelu bar bofaan taphataa innaan maqaa gooftaatiin jedhanii ifachuu jammaran isaan. Achiin ani amma kana dubbadhu oomaa ofiyyuu hin beeku jechaadha. Innaa isaan na laalanii mataan koo narra hin jiru ofirraa mummureera jechuudha maqasiidhaan fuudhee. Isa lammata achiin billaadhaanis immoo harka bakka kana of waraanaan jira jechuudha. Abjuura keessa. Garuu ani of hin beeku. Ofiin of waraanta moo? Ofii kiyyaafan of waraanaa jechuudha. Ofii of waraanaa jirtaa? Ofii fan of waraanaa jira. Mataa kee hoo? Mataa koo ofumaa fan ofirraa mure takka garuu amman of hin beeku. Achiin maazariin in boossee bishaan kadhataa keessantu jira ture. Natti naxxee of hin bari. Asteer maal taatennaan ani baromaan taane rafaan ture maarriba keessaa na kaastanii jedheen. Ati garuu maal of gochaa jirtaan? Billaadhaan of waraanan jira. Hakol kaasa. Dhiiga ijoollee keessanii kan barbaadu billaa Waaqayyo kan dalgodhee kuteera. Oh haleluuyaa. Billaa Waaqayyo kan dalgodhee kuteera. Mee amantiidhaan citeera jedha. Bara kana mee gooftaan isa bara baay'ee dhiiga kee dhore kana si biraa deebisu. Achiin maazariin bishaanicha fuutennaan natti naxxuu of hin baree maal taatennaan lakkaanumaan taaniin jedhee isa sadaffaa immoo takka afurri koo guyyaa sun hin hiikamne akkasumatti waldaa deemetaniin innaan galuudha jedhu gabaa keessan ol ba'ee gala waan ta'eef gabaa san keessatti burcuqqoon caccabee jira. Burcuqqoo garmalee guddaatu taa'ee jira hin argine bokkaan roobnaniin barandaa jalatti nu taa'ee dheena innaan miilan akkas jedhu caammadhuma keessan ol asii ol bal'inuma isaatiin ol natti seene. Achiin bakka oggas somtuu na biran jiru nama waammachuudhaaf naman dhabee dhiigni garmalee na dhangala'ee. Achiin hiriyaa kootti dawwaladhiin na dhuftu dhiigni waan garma dhaabachuu hideef baajaajii kadhattee daandirraa na fuutee mana yaalaan na geessitu. Hidhaniin na geessan innaa achi jedhu dhiigni koo garmalee faca'ee namichatti eenyu jedhee achiin inni kun baay'ee kaffitanyaadha waan ta'eef waa hodhamoo jedhani miila barruu jalaa. Achiin na hodhanii hoggas anis qarshii of harkaan qabu ture. Maazariinis immoo waa'ee obboleessa kooti dhiphachaa jirti. Miidichaan ittiin hin deddeemini caammaa isin kaawwatin bishaan sirumayyuu akkas hin tuqne naan jedhanii. Manaan bahin naan jedhaniiru guyyaa sun hojjaa lamaanidha. Achiin ishiin ba'oodheetaniin birrii immoo maal harkaan qaban ture kiisidhuma ishii keessaa oduman ishiin eeyyamsiisasiin fudhadhee ba'ee baajaajiidhaan dhufee koomeedhaan hin deema malee danda'een hijjadhu. Achiin dhufeen bakka saniin taa'eyyuudha. Naan madirakii kanarra ol ba'uudha jedhu miila fan dadhabe. Achiin giddumaan utaalaa ba'ee naan as ga'u siin maal taateennaanin burcuqqoon na waraanee siniin jedhee achiin bishaanitti naa qiccanii innaan madirakii sanarraa bu'ee dhumarra kadhatamee innaa baanu innaan balbala sanarra ga'u miila isan duraan ijjachuu dadhabe nan ijjadhe jechuudha. Galanni waaqottu harkatti qaba. Dhiigni kee dhangala'u jedhaani. Bineensichi waraanameera jedhaani. Hin danda'amtu jedhaani. Waan dhiiga isheetti fayyadamuuf jedhe gooftaan dideera. Si haa eebbisu Waaqayyo.